Nagaan akkamitti fayyadamti? Jira kun masattaa ta'uu dhugaa. Mee akkamitti? Nagaa keenyaaf jirti. Fayyanaaf jiraatti waan ofii haalli namu. Hin daganne beellama keenya amma akkamitti nan dagadha? Dhufaan jira. Dhugaa kunoo qophaa'ee uffadhe gaa'imma. Yeroo amma xiqqoo maatiin gadi babbaa'anti faazirii bareedaa ta'aa jira beektaa kanaaf amma inni xiqqoo karaarraa socho'uutiin eegaa jira. Amma manaan baane manuma keessa hin jira. Akkamitti reebarrii irra ta'aa jiru bara faaziriitu. Anu baay'een si yaada. Si arguudhaaf baay'ee jarjaraan jiraanii. Anillee baay'een si jaalladha. Akka baay'ee na jaallattee beeka. Atoo beektaadha? Kana naa hubannaan nama bareedinatti tola baay'ee isaa. Jirti riyyaan keessa nagaa isheeti. Yookiin wajjin dhumnaa yoo mana jiraatte ganaan dubbisa yeroo itti illee dhumne itti mee wajjin dhumne dhee yaadaa jira. Kophaa? Maaliifan kophaa dhufe waan hin gara kophaa dhufe? Lakkishii wajjin naa wayyaa maatiin illee kan shakkine. Nama lamootaa nama biraas hin fakkaatu. Akkanatti ol arginas namni hin baru. Mimmiin nama gaariidha baay'ee. Anuu baay'een jaalladha ishee hariyyaa koodha. Baay'ee walitti dhiyaata. Bakka booddee wal arginu ammasitti immoo nagaannaa turre. Mimmiidhaafis bilbileen itti mana yaamu bakka. Ishee bakka. Bye. Har'a baay'ee gammadeen jira. Jaalallee koo bira deemuuf hin jira. Hariyyaa koof bilbilee ishii yaame uffata itti argisiisuun qaama akka uffanni kun irraa bareedu faalaaluu qabdu isheen dirqama dhufte. Mimmiyyee koo baay'een si jaalladha bara. Silkeen ishii immoo hin bahu. Oyyee mimmiyyee dafi koomee si barbaada. Si eegaan jira. Dafi gara ariifadha maaloo. Mimmiyyee koonaa dhufu bakka nagaan dhufti. Dhugaa baay'ee si barbaadan ture immoo nan dhufa hidheessi. Abbaan koo wantis barree koo ta'aa jiru beektaa. Uffadhee afoo deddeemuun barbaanne booddee immoo naan lolu jedheen sodaadhe. Silkii yeesuu ta'ee sagalee gadi qabadheen sittaa ta'aa ture. Jaalalleen koos naa bilbilee kee cinaasaa ture si gaafachaa ture nagaa immoo siif dhaamee jira. Booddee deemuun ni dabalatti deemuu kan uffadhee ta'aa jira. Akkam uffanni kun narraa bareede? Anaannatti tolee dhuman uffadhee maan bareedu moo? Das hin jenne? Dhugaa jedhe. Maal ta'e? Haram bareedamee maal taate waan bareedu hin beekteef immoo? Natti toleera lukaan wanta hin qabu. Gurdiin koos baay'ee bareeda. Shurraan koos baay'ee bareeda. Attuma toleen uffadhe kaan. Hin ta'u jetteere. Ulfaata ishee bakka. Hin qabu garuu nasaaf ideen jijjiirradha. Isheen tokko jirti garuu qabu ishee jijjiirradhee ilaala. Ashariyaa koo. Sara dafi kamaanni turte bar. Dafi uffadhume sa'aatiin deemaadha. Baay'ee turte yeroo hojjettu dhugamaanni. Bilbila jaalallee ishees keessaa waan hin qabamu. Bakka boodii bante lafa goote malee. Jaalallee ishee bira deemtaadha. Mana uffata bokkisaa uffachiisaa mammaa.
bititin godhe adda baasuun qaba lamaan ishee gargar baasuun qaba. Nyaata akkatti jaaladheen isa dhabamuun. Maal jettee qabatte laata maqaa isaa? Kan beekee baasaa. Qoy bilbileefin dubbisaa lakkoofsa sanaa kennu jedhaa sobe. Sana booddee miti yoon gargar isaan hin diinne kan yoon gargar isaan hin baasne dhageessii laata kurishii yoo waan dabarsu booda. Min riyaa kootitti naa lakaatti san riyaa dhugaa fakkaadheen boolla gadi fageessee qotee itti gad darbadha. Akkasitti taanaan argatta waagaa kee. Jero bilbila isaa inni akkatti qabatte hin beeku. Akkam dhiirri bilbilaa fi intalatti sira akkam dhiira akkana ishee jaallata. Ana ammaaf akkasuma hin jaallatan. Akka intala hiyyeessaa jaallatan intala sooressaa hin jaallatan isaa. Dhiirri kunis yeroo tokko tokko humaan beekan. Amma bareedinaanis taanaan anatti ishee caala uffanna taanaan anatti ishee caala. Waan hundaanuu istaayiliidhaan sanatti ishee caala. Maaliif ishee jaallata naannisee garuu? Saara dafi kamaa inni turte dafime. Nama aarsitti. Amma qalbii isaa fuudhee wajjin deemee qaba. Akkasitti mammaree harka koo galfachuun qaba fidee gurbatti. Anuu beeka isa. Waan hojii hundumaa beeka. Uffannaa isheen uffattee dhuftu kanas harkaa balleessuun qaba. Harkaa diiguun qaba. Akkasumallee hin taate dubbiidha. Dafime dafi. Dhugumaan bareeda. Mimi kootu laali meemmoo bareedu. Nama kana fakkaata qaba. Dhugaa isa duraata irra caalatti bareede garuu sittoo kunuun bareeda wanni isa laata. Naannatti bareedeera. Mimi kootu baadafi. Bareedu jetti ishee nama dhuftee beekamaadha. Garuu baay'ee bareeda. Dafi kootu. Kan uffattee dhuftee immoo heeyyoo baay'ee sirraa fokkisa dhugaa saara maal taate ati? Dhugaa baay'ee sirraa fokkisa irra deemee jijjiirradhu kana. Mucaan si baqata si argee jennaan. Hin bareedu baay'ee fokkisa. Meera Mimi sirriitti badhu laali laali maal ta'e mee maal ta'e? Hin bareede dhugaa maal ta'e? Caamanis waan ta'e hin qabu maal taate irra garuu ati? Kana lamaan malee kan biraan qabu maal jijjiirradha jedhanii. Atoo bikeetii shaanxaa kibatii guuttee teechaan uffatan qabu. Kana lamaan malee waan gadi hin bahu waan tokkoyyuu hin qabu. Nutis akkuma beektu harmeen koo sabbaan koo waan qaban gadi ta'eef waan bitadhu hin qaban. Kanaafuu maal hin godhadha yookiin kana yookiin isuma duraan uffadhee deemu bakka. Uffadhiriyaa godhu gaadha garuu waan irraa fokkisu waan irraa bareedu hin beekta garuu isuma waan jennatti fakkaata barkun maalni meemmiiku. Waan jiraanuu bakka amma hin taane dubbiinsa dhageen jijjiirradhee dhufa qame. Namaan bareedu itti reemimi. Bareeddi barcaaman illee waan taate hin qabdu. Bareeddi maal taate? Maal taate? Maal taate dhugaan bareeddi? Humnatti taphattaa na aarsaa jirta dhugaa. Kunoo ilaali. Waan caammaa biraan qabu bannaatis. Mimi immoo akkaan hime. Kuni garuu dasna hin jenne gaa ta'u malee. Qullaa nama gooti kun asirraanis na qabdis gurdinis bolbol natteedhe. Caamanis kun deema garuu dirraa.
Kana baay'ee bareeda. Anaan garuu natti hin bareedne isin akkamtu sitti bareede kun. Caamaan beektuudha baraataatu malee. Ishi garuu waan badaa waan natti hin taa'amti maaliif kan manfadhee ba'a. Ishi bakka. Kana bareedettire. Ilaaltee gara gurdiin kun qamisii wayii fakkaata manni bal'atu malee caammaa koollee. Garuu akkasitti bareedaa ta'u malee natti hin bareedne. Koo wanti kolfisiisa karra nama kolfaa ishee godha. Akkasitti akka baxabbaxee hunda ishee. Caammaa bareedaa uffata bareedaa irraa baasee bututtuu itti kaa'e. Ishee bututtuu silmaa ishee akkasitiin tolti iyyeetti. Dhala soorrisaa fakkaattee deemuuf sila hin qaanoftuun jedhe isheen kun. Anaan ganna deebisuuf malee kun immoo waan biraatu miti. Siif hin ta'u. Hin ta'uuf yeroo jiru. Anaan qixxaachuu miti. Xiqquma ishinatti dhiyaachuu dandeessu tasumaayyuu. Wajjin deemusaayyuu maaliin godhaa gurbatti dhuma kana harkaa fuudhutti malee wajjin deemusaayyuu baay'ee namatti ulfaata kana. Maattee Saara dafee giiftii koo dafee bareedduu koo dafee uffadhu waan si hafe jiraa dafee qaamee dafee jijjiirradhu dafee saariyyee koo. Akkasitti malaan qootanii boollatti kennama galchu. Diyaanaaf sii godha. Diyaana. Gurbatti harkaa baafachuun qaba akka godhe godhee maarii harka koo keessa galfachuun qaba. Kun taa'u isheen immoo akkamitti jaalattee satteerumoo qabdu tasumaayyuu. Kun ta'u waan hin qabnedha kun. Du'e gaafa isheen satteeruutti maal jechuudha. Nama dhibaa gara baay'ee yeroo tokko yeroo yaadanii jedhamu. Intala sooressaa dhiisanii intala hiyyeessaa jaalachuu deeman kun ijoollee dhiiraa kunis kamitti nama aarsuu jarris. Bareeddi immoo bareedina kana daalan silaa garuu na caaltuu bareeddes. Bareedina irraa nafanii garuu ijoolleen dhiiraa hingumayyuu anaan immoo caaltu kam. Na caalu miti dhiqanuma kooyyittuu ni yaattu. Kana akkan godhe harkaa baasa. Gowwaadha isheen mimmina riyyaa koo dhugaateetti isaanis wal barsiisuuf deemti. Ani immoo kiyyootti ishii galcheeni. Kiyyoo jaalalaa koo keessan galfadha gurbattee akkam godhee badee. Kuni dhugaa ta'uu qabas. Tonan taa'ummaa kuni ishiin harka isaa galte jechuun nan du'e gaafa sana. Mimmi midhaan gargar ishee bittinneessuu qaba.